Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan ifaatuuf jalatti argamtanii. Akkamitti akka har'a eegee beeyfatan, eegee hoolaadha. Akkamitti akka beeyfatan isin garsiisuuf deemaan afaana turaan ofirraa kiyya. Kunoo amma eegee ciree dhiqeetiin jira, soogiddaa fi leemuunaanin dhiqee jira. Ammaan tana ibiddarraan kaahaa nafaana turaan afeerraa kiyyaa, galatoomaa, ulfaadha. Kinoo ammaan tana dhiqee dhiqeetiin addeessee ammaan tana kunoo ibiddarra kaa'een jira. Ibidda akkanatti jalaa xiqqeesseetiin, akhiratti jalaa xiqqeessee akkanatti ibiddarra kaa'ee jira. Boodarra waan inni itti godhu walumaan laallaa nafaana turaan afeerraa kiyya. Warreen ifaatuuf jalatti argamtan hundi keessanuu like, subscribe, share naaf godhan isiniin jaa. Ilmaan Oromoo qaqqaalii isiniin jaaladha. I love you too. Wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha. Maal jee akkaan himuun beeku. Na jajjabeessaadha, waan garagaraa waan hin danda'u. Irraayin isin garsiisa. Kabeeffachuu beekus ni jira, namuu karaa akka beeka. Garuu ani isii akkaan ofii kiyyaa itti beekuttiin isiniif beeysaan isiniin jaa, nafaana tura afeerraa kiyyaa, galatu. Wala yeroo bilchaattu akkana bilchaatti. Wow, maashaallah, tabaarakallah. Waggaa isin bilchaattee bishaan kana fixattee zeeta fiddetti waa itti goggodhaa, akkanuma nafaana turaa. Namoo xariiqa karaa karaatiin beeka. Ani xariiqa kiyyaanin isin garsiisuuf deemaa. Oromoo tiyya qaqqaalii, keessaa shamarran kiyya qaqqaalii, waa meeqaaf dawaadha. Akkasiin isiniin jaan, afaana turaa. Wallaahi arabtitti tiyyaaf hin beeksisu jira, waan ajaa'iba sitti ta'u. Maaliif jennaan, dhaluuf kuttee mana hakimaatti naa beeksiinaan jetteeti beeksisuuf jiraan isiniin jaa. Akkasin nafaana turaadhaan isiniin jaa. Kun oolaa amma dura bishaan hin fixanne, dhugaa bishaan fixattee waa jechaa. Ani burtukaana kanaan itti godhachuu deemaa jechuudha. Amma bishaan xiqqoo gaffixatee jira. Itti godhachuu deemaa, burtukaana mummuraa nafaana. Kunoo burtukaana mummuree keessa kaa'eetiin jira. Maaliif, ani riyaa burtukaanaa waan hin fedhuufin, riyaa burtukaanaa waan hin jaaladhuufin itti godhadhe. Garuu qimamaas itti godhanii qimamaan kabeessutu ni jira. Ani qimama hin jaaladhu. Maaliif jennaan, qimama bassee diras hin jaaladhu. Akkanatti hin beeyfadha ani. Kanaafuu isinilleen xariqa kanaan akka beeyfattaniin isin abdiin isinirraa qaba. Inshaallah yeroo beeyte booda walitti dachaanaan afaana tura ammallee. Kunoo eegee laala, waa akka isiin taate gartee bunni tana taate. Amma jala dhaamseetiin hoggaa qabbanootti irraa naqaan afaana tura. Kunoo ammarraa inni naqu jira. Wow, mashallah, tabaarakallah. Irraa naqeetii walitti jira. Kunoo zeenni isiin taates kanaan isiniin jaalaal, maashaallah, wallaahi hedduu takka bareedaadha, nama garaan laalatuufis waa hundaaf. Amma taraa tokko qofaan irraa xalalchee, ganaa ammallee irra deebi'ee carqiidhaan xalalcha. Maaliif, wanta xalalchituun hin xalalchi malee akkasitti irraa miirre. Kanaafuu wallaahi hedduu takka bareedaadha. Fakkeenyaaf dhalaa garaan laalatu faa, keessattuu dubartoota keenya. Hedduu biyya namaa kana keessatti yaanii jechuun ni jiraami. Biyya namaa kana keessa gidaara arabaa irra raanaa, ba'aa gurguddoo faa fuunaa, akka dabbaa gaazaa kana faa, bishaan kana faa fuunaa. Wallaahi nama waan akkasii himatu shoorbaa wajjin yoo godhattee nyaatte hedduu takka bareeda. Yoo fi shaayitti illee godhachuu dadhabdee shorba godhattee nyaattee hedduu takka bareedduudha. Itti fayyadamaan isiniin jaa, wallaahi if quba qabaadhaa, keessattuu shamarran keenya kan biyya arabaa keessa jirtanii hedduu takka bareedaadha, itti fayyadamaadha. Wallaahi dhalaan isa kana isii tana fayyadamtu jechuudha, keessattuu dubartiin takka deessee walata deessee walatan dahinuu biyya namaa keessatti maaliif ba'aa gurguddoo fuutii, guyyaa halkanii guyyaa dhaabbattii. Kanaafuu hedduu bareedduudha, itti fayyadamaan isiniin ja'a. Wallaahi hin himattu waan takka yoo waan kana fayyadamte. Akkasiin siin ja'a, ganaan xalalcharra deebii ammallee hedduu takka bareeddu. Rihaanisii wallaahi wanta maali gaa, burtukaanuma fakkaata malee waan takka wahuma takka riyaan qabdu yaa. Anuu lubbuun ammaa dhuginaa jetti.